Haleluuyaa. Mee hafuura Waaqayyoo ofirratti waama jireenya keessan irratti መንፈስ ቅዱስ በሉት። ሰው ካለ መንፈስ ቅዱስ ከንቱ ነው። Namni hafuura qulqulluu malee akkasumaan። መንፈስ ቅዱስ በሉት። Heeraasikaativeeniya hafuura qulqulluu jedhaa waamaa ofirratti nama hundumtuu afaan keessan baasaa dubbadhaa kadhadhaa። ሰው ሁሉ በእግዚአብሔር ፊት አፉን ከፍቶ መንፈስ ቅዱስ ይበል። ማራሲካቲቬኔ መመመሽያ ሎራሲካቲቬኔ መመስያ hafuura Waaqayyoo waamaa ሄራሲካቲያ የሁላችሁ torbee waamteetta ta'a yeroo darbe waamteetta ta'a yeroo darbe hafuura qulqulluu ofirratti waamteetta kadhatteetta ta'a. Har'i guyyaa biraadha. Har'i guyyaa biraadha. Ammi sa'atiin kun guyyaa biraadha. ሎራሲካቲቬኔ መመባባባባባሽያ እና ሰው ሁሉ በእግዚአብሔር ፊት ሆኖ እግዚአብሔርን ይለምን፣ እግዚአብሔርን ይጸልይ። ሮሲካቲቬነሲላ ቫራታ ዲጀነደለቬደለ ቦረለባባባባባሽያ ሆራማማሽያ ሎራሲካቲቬኔ መመመስያ kadhadhaa kadhadhaa afaan keessan baasaa hiikaa dubbadhaa ofirratti dubbadhaa afaan keessan hiikaa dubbadhaa ሪሲካቲቬኔ መበስያ olii galaa olii wajjin dubbadhaa hafuura qulqulluu wajjin haara'uun barbaada hidhaan koo akka hiikamuun barbaada jedha. Ani hiikamuun barbaada nama haaraa ta'uun barbaada mucaa Waaqayyoo ta'uun barbaada jedha. የእግዚአብሔር ልጅ መባል እፈልጋለሁ በሉት እስቲ። ኤራዲካ ባባባባሽያ ሆራማማባባባባሽ ደለበደደደደደስያ እኔ አላቅም ነፃ የሚወጣ ሆራሲካቲቬኒያ anin beeku namni bilisa ba'u nama hidhaan isaa hiikamu nama waanjoon jireenya isaa irraa cabu ganamni kun ganama haareffamu akka ta'e Waaqayyo natti himeera. Laarabababaaba ሆራ ዲቨለበደደደደቦስያ ማራሲካ ዲቬኔመመበሽያ ሁራባባባባባ kadhadhaa Waaqayyoon waamaa Waaqayyoon afeeraa Waaqayyoon jireenya keessa irratti afeeraa. ሆራሲካ ዲቬኔበበበበበ ሄረለበደደደደቦስያ መንፈስ ቅዱስ መንፈስ ቅዱስ መንፈስ ቅዱስ የእግዚአብሔር መንፈስ ክሮሲካ ደቮላ ራዲያ ማማማስ ደለበደደደደ ሪካሎ ረደና ማማማሽ ለበደደደደደደቦስያ ሃሌሉያ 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 Gafafura, Hallelujah, Sisakana, Hallelujah, Suakefana, Hallelujah, Gerakula, Hallelujah, Rasukati vene mama sikati ala Hallelujah, Sisakana, Hallelujah. Suakefana, Hallelujah, Garahagula, Hallelujah. Amma Badarumma saswaye amulfagata, Waaqayyo gaariidha guyyaa gidiraatti. Olgahama sisandoti ba garuma garuman Waaqayyo amma banti waaqa badaruma saswaye amma bolfa Waaqayyo gaariidha guyyaa gidiraatti Olgahama sisandoti ba Mee harka keessan ol qabaa gooftaatti. Ani ajajeera. Maqaama Yesuusiin ajajeera. Yawlaachuu mana Waaqayyoo ba'aa fudhatanii dhaqanii ba'aa fudhatanii hin galanii. Manni Waaqayyoo lafatti ba'aa fudhatanii dhaqanii ofirraa dhabanii galaniidha. Levaarasiya kanan godha Waaqayyo. Kanan godha Waaqayyo. Hin hojjeta Waaqayyo. Harki Waaqayyo hin hojjetu lafa kanarra jira. የሚሰራ የእግዚአብሔር እጅ በዚህ ስፍራ አለ። እግዚአብሔር በኃይል ይገለጣል። ሆራሲካ ድቬኔሞሲያ እግዚአብሔር በኃይል ይገለጣል። በሕይወታችሁ ላይ ይገለጣል። እግዚአብሔር ይታያል ባንተ ላይ። Waaqayyo sirratti hin argama። Waaqayyo akkas naan jedhe. Warra yaadda'aa jirantu nama yaadda'aa jirutu jira. Ani amma ba'aa isaanii irraa fuudheen lafa kaa'ee maalan arga beektu nama jijjiira የሁላችሁ bifa namootaa jijjiiramuun arga. እውነት እላችኋለሁ maal jedha sagaleen Waaqayyoo saba koo jabeessaa jajjabeessaa jedha. Ameen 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 ameen. Saba abdii kutatetti abdii kutannaan hin lallabamu. Saba dadhabetti dadhabbiin hin lallabamu. Amma irreen Waaqayyoo waaqarraa hin kaafamaa. Oh! Irreen Waaqayyoo waaqarraa hin ka'a. An maalan argaa saba kanarraa dukkana sokkuna argate. ጨለማ ሲሄድ አያለሁ። በእግዚአብሔር መንፈስ እረዳለሁ። ሩታ ፒካዶናሲያ ኢየሱስ ጌታ ነው። maalan argaa jira isinitti fakkaata namoota hidhaan miilla isaanii cituun argaa. Horaasiya addunyaan hafuuraa akkasuma ማራሲካ ድቬኔሞሲያ ማንኛውም የጨለማ ጉልበት ሁሉ በኢየሱስም ይመታ። ምሕረት ይብዛልን በኢየሱስ ስም። Araarri kee nuuf dhufeera. Araarri kee nuu dhufeera. Mee sagalee ol kaasaa araara kee jedhaa kaa. Maal akka ta'e hin beeku. Araara Waaqayyoo namootaaf baay'atuun arga. Araara Waaqayyoo biyya kanaaf baay'atuun arga. Araara Waaqayyoo lafa kanaaf baay'atuun argaane. Shadisi vanasi deleve borra labababasiya. Abbaasin kadhadha. Yeroo kanaa jalqabee dukkanni lafa kanarraa haa dhidhimu. Oh, abbaasin kadhadha ulfinni kee duwwaan haa mul'atu. እግዚአብሔር ሆይ አንተ ፍቅር ነህ። Si galateeffannaati jaalala. Harka keessan walitti tumaa gooftaa kana eebbisaa nooraa. ኢየሱስ guddaadha. Akkas jedha sagaleen Waaqayyoo isa duraa Qorontos boqonnaa 12 lakkoofsa 8 akkas jedha. Isa duraa Qorontos 12 lakkoofsa 8. Isa tokkoof ogummaadhaan dubbachuutu afuruma kanaan afurumaan kennameef isa kaaniif immoo beekumsa barsiisuutu afuruma sanaan kennameef jedha. አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 12 ቁጥር 8 እንዲህ ይላል፣ ለአንዱ በመንፈስ የጥበብን ቃል መናገር ይሰጠዋል፣ ለሌላውም ደግሞ በዛው መንፈስ የእውቀትን ቃል መናገር ይሰጠዋል። By the way ስጦታ ሲሰጥ ለቤተ ክርስቲያን ነው እንጂ ለአንድ ግለሰብ አይሰጥም። Fakkeenyaaf har'a kennaa fayyinaa yookaan immoo kennaa prophecy kennaa amantii yoo hin qabaadhe yookaan namni isin bira isin yoo qabaattan kennaan isiniif kenname kun kennaa dhuunfaa keessanii miti. ለራሳችሁ አይደለም። ስጦታ ሲሰጣችሁ kennaan yeroo isiniif kennamu waldaa kiristiyaanaadhaaf kennama. Waldaa kiristiyaanaa jechuun saba Kiristoositti amanee gara wangeela gara Yesuusitti amanuu dhufeedhaaf kennama. Kennaa mul'ataa inni jedhamu kun kan inni ittiin kennamu dhaga'uudhaan yookaan hearing isa jedhamu seeing and the visionaire isa jedhamu dhaga'uudhaan arguudhaa fi dhaggeeffachuudhaan kan kennamudha yookaan ilaaluudhaan kan kennamudha. Kennaan beekumsaa kuni akkamittiin kennama jechuu dandeessu. Maanni kennaan beekumsaa? የእውቀት ስጦታ ምንድን ነው? Namoonni baay'een waa'ee beekumsaa yeroo haasa'anii beekumsi ani amma haasa'uu barbaadu kun yookaan isinitti himuu barbaadu kun academically isatti barattee argattu sana utuu hin taane, akkasuma immoo kennaa macaafa qulqulluu isa ati dubbistee bira geessu utuu hin taane, supernatural knowledge isa jedhu yookaan immoo kennaa afura qulqulluutiin hojii du'ee du'aa ka'uu Kiristoositti warra amananiif, warra afura qulqulluutti amananiif kan kennamu. Kennaan kun supernatural knowledge jedhama yookaan immoo kennaa guddaa, kennaa beekumsaa hundumaa gararraa isa jiru isinitti himuufan barbaada. Isa kanan isinitti himuu barbaada. Kennaan kun gargaarsa yookaan immoo humna afura qulqulluutiin waldaa kiristaanaadhaaf kennaa kennamuudha. Fakkeenyaaf namni isiniin jedhe yeroo darbe wanta garaa garaan specialize gochuu danda'a. Yeroo wayee kennaa healing yookaan kennaa fayyinaa isin barsiise, fakkeenyaaf dookterri tokko fayyisuu kan inni danda'u waan specialize godhe yookaan immoo waan irratti hojii sana fuulleffatee irratti. Fakkeenyaaf kennaan kan dookteriin gadameessaa jira, kan ijoollee jira, dookteriin ijaa jira, kan gurraa jira, dookteriin garaachaa kan waan barbaadetu jira. Isin hin beekan waa'ee dookterotaa sana baay'ee isaa waan ani hin taaneef hin beeku. Haa ta'u, inni kun maaliin argama? Barumsa biyya lafaa teessee qorachuudhaan kan argattudha. Yookaan immoo barumsa biyya lafaa kanaa hamma barbaadde teessee baratte, waggaa 16 haga 20 hamma barbaadde barattee specialize kan gootudha. Kennaa healing isa jedhu, kennaa fayyinaa isa jedhu garuu akkasitu hin taane, humna waaqummaatiin Waaqayyo akka barbaade, akka jaallatetti warra dhimmanii barbaadaniif kennaa kana kan kennu jedheen isinitti himee ture. Akka barbaadetti jedha macaafni qulqulluun. Akka barbaadetti kenna kennaa kana Waaqayyo. Akka itti toletti hafuura qulqulluutu kenna. Akka itti toletti, akka barbaadetti kenna hafuurri qulqulluun. Warra kamiif? Warra barbaadanii dhimmanii eeggataniif kennaa hafuurri qulqulluun. Inni kun kennaa hundumaa gararraati. Sinii galeera. Dhalli namaa sochii ofiisaatiin yookaan yaalii ofiisaatiin argachuu kan hin dandeenyedha. Isa beekumsaan amma isiniin jedhe immoo, fakkeenyaaf as keessa Waaqayyo namoota baay'ee nuu kenneera. Dookteroonni jiru, injineroonni jiru, akkasumas warri wayee qonnaa qoratan jiru, warri wanta garaa garaa qoratan jiru. Beekumsa kana isin kan argattan barattaniiti, hojjettaniiti, waggaa dheeraa hojjettaniiti beekumsa kana kan argattan. Kanan isiniin jechaa jiru garuu isa kana miti. Humna hafuura qulqulluutiin dhala namaatiif kan kennamu, sammuu dhala namaa kana kan banu, sammuu jireenya dhala namaa kana kan jijjiiruudha beekumsi kun. Ganama kana ergaan isinii qaba. Namoonni baay'een jijjiirama addaa of irratti fuudhanii ba'u. Ameen jettuu isin. Nama cidha keessan jiru harkaan qaba. Ganama kana jedhaanii humna addaa fuutee baata jedhaa. የምስራች ergaan isinii qaba. Wanta akkaa dhageesse hin beeku, Waaqayyo natti meera. Ilaa, by the way, kunumtu kennaa beekumsaati. Nutti meera inni nuyi jennu kun kennaa beekumsaati. Natti meera Waaqayyo inni jennu kun. Maqaa Yesuusiin ergaan isinii qaba. Waaqayyo akka isiniin jedhe, waan ati yaaddee hin beekne, waan ati eegdee hin beekne, hamma irraatti hin taa'ettee yaaddee kan hin beekne, humna dhiiga hoolichaatiin harka keetti kennamee baataati. Nama cina keessan jiru harkaan qabaatii, Waaqayyo bojjuu haaraa harka kee galcha jedhaa. Isa dhugaatii takkaa yaadde kanatti hin beekne. Hin beeku, Waaqayyo akkasnaan jedhe, ergaan isinii qaba. Waaqayyo akkasnaan jedhe, waan takkaa yaadde, takkaa herregde, dhageessee hin beekne, hamma irraatti gurra kee irra haasa'ee kan hin beekne, Humna dhiiga hoolichaatiin ani balbala haaraa sitti baneera. Maalan arga beektu? Dhugaa Waaqayyoon isinitti himaa jira. Sababa keetiif. Mee sababa kootiif jedhaa. Sababa kootiif jedhaa akka. በአንተ ምክንያት anan beeku dhugaa Waaqayyo amma maaltu Waaqayyo natti meera maaltu jalqaba naan jedhe beektu biyya kanatti አልተጀመረም ምንም አልተጀመረም maaltu jalqaba naan jedhe beektu biyya kanatti namoota baay'eetu naan jedhe harka isaanii የሁላችሁ mucaan tokko waa dubbatee ture sil dhaqeema konkolaataa bira teenyaanii seexanniyyee jedheen amma akkas miti kan jalqabamu gabaa keessa deemtaa utumati gabaa keessa deemtu dhukkubsatoonni fayyu የሁላችሁ ergaan isinii qabaane ergaan isinii qaba gabaa keessa deemta waajjira keessa deemta utuu akka qalee naa kadhadhu siin jedhanii miti naa faarfadhu siin jedhanii miti natti lallabsu siin jedhanii miti natti barsiisu siin jedhanii miti hin baataa hin adeemtaa Waaqayyo hojii haaraan hojjedhanaan jedheera. Noora Waaqayyo natti meera hin baata dhimmuma kee deemta hojii koo jettee deemta miti የውልህ kana booddee maqaa tajaajilaa baachuu duwwaadhaan miti የውልህ maqaa supernatural knowledge ባንተ ላይ ስለሚገለጥ beekumsi hundumaa gararraa waan sii mul'atuuf maqaa kee ol kaasee beeksisa Waaqayyo. ግድላችሁም Waaqayyo natti meera waan ta'eef nama cina kee baga gammadde waliin jedhaa. Ergaan isinii qaba warri gama. Ergaan isinii qaba. Miilla keetii Waaqayyo dachee raasa. Sitti meera namoota baay'eetu የውልህ gaafatti dhoksaa akkasii kana baata. Sakaasii jedhe sakaan miti dhoksaa beekumsa hafuura isa olii kana gaafati argattu dhaloota si barbaada. Nama si barbaada. Namni follow si godha si hordof karaa isaan beektuati si gale kotta ofii keeti beeksisa baastee maxxansitee miti ofuma isaatiin of beeksisa. Humni sirra jiru ergaan isinii qaban sabanana maqaama Yesuusiin amma balballi haaraan sitti banameera. Akkas akkas mee akkas jedhaa dhugaa dhaloonni kana booddee kaan akkas. Dhaloonni kana booddee kaan akkas. Amma wanti baay'een wal makee jira, wal dhahee jira. Wanni baay'een wal marqee jira. Maal wanni hundinuu መንፈሳዊ isaa wal makeera, siyaasi isaa wal makeera, jireenyi isaa wal makeera. Har'a kana booddee nuti naan jedhe Waaqayyo. Akkaataa addaanan kaa'edhe Waaqayyo. በጣም የሚገርማችሁ bitaanis mirgaanis wanni hundinuu waldaa keessaa yaa'a. Wanni hundinuu waldaa keessa sitti mu'an situ geggeessa kana booddee. Maaloo waan hundumaa. Waan hundumaa jedhaa. Egaa kennaan beekumsaa kuni waldaa kiristaanaadhaaf kan kenname supernatural knowledge inni jedhamu kun Waaqayyo humna hafuura qulqulluutiin dhalootaaf kan kennu. Warra isaaf hojjetaniif isa jaallataniif kan kennu hafuura qulqulluudhaan. Sidii galeera. Isa kaaniif beekumsaan dubbachuutu kennaan kun kennameef hafuuruma kanaan. Isa kaaniif immoo ogummaatu kennameef. Kennaa beekumsaa inni jedhamu kun dhalli namaa bira ga'uu kan hin dandeenye sammuu namummaatiin bira ga'uu kan hin dandeenye. Isinitti meera yeroo darbe waldaa kiristaanaa keessa namni sadi akka jiru nama uumamaa nama fooniif namni hafuuraa akka jiru isinitti meera. Sidii galeera. Waa'ee amantii isinitti meera. Amantiin uumamaa jira. Amantiin hundumaa gararraa jira. Kana jechuun namni hundinuu Kiristoositti kan amanan jechuudha. Supernatural faithiin jira. Amantii guddaa jedhaman kun. Beekumsis akkasuma. Beekumsi iddoo garaa garaatti hirama. Ganama kana kan nu ilaallu waa'ee beekumsaa ilaalla. Kitaabni qulqulluu waa'ee isaa maal jedha? Inni jalqabaa beekumsi kun. Beekumsa isinitti meera. Mul'ataan kan ilaalan, kan dhaga'aniif, kan arganidha. Yookaan qaamaan kan qaqqabatan. Symbolical word yookaan immoo jecha simboolii ta'een kan ibsamu. Fakkeenyaaf mul'ata inni jedhu kuni namni mul'ata isa jedhu mul'ata jechuun isuma waldaa keessaa kaasnee dhalaa mul'ata akkasiin arga jennu isa kana duwwaa miti. Mul'ati iddoo sadiitti hirama. Inni jalqabaa mul'ati inni jalqabaa mul'ata uumamaati. Uumama jechuun namni hundinuu ija uumamaa kanaan kan argu. Natural vision isa jedhamu jechuudha. Nama hundumaa namni ija qabu kamni argaa jirtu isin amma waan ta'e argaa jirtu. Fuula keessan duratti obboleessa keessan obboleettii keessan argaa jirtu. Isinitti mul'ataa jira waan ta'eef. Isinii galeera. Inni lammaffaa mental visionidha. Mental vision inni jedhu kun sammuu dhala namaa keessatti qarratsamee isa jirudha. Maaltu si keessatti qarratsamee jira? Maaltu si keessa jira? Maaltu mentaalii kee yookaan maayindii seetii kee keessa maaltu jira? Inni kun mul'ata jedhama. Inni lammaffaa supernatural visionidha. Inni kun immoo hafuura qulqulluudhaan kan kennamudha. Amma gara beekumsaattan deebi'a. Meenaa dubbismee seera ba'uu boqonnaa 31 lakkoofsa 3. Waaw, natti toleera har'a. Yesuusiif galanna ta'u. Dhugaa Waaqayyo akkas naan jedhee yeroo namni Waaqayyoo ba'ee faarfachuu jalqabu saba kana kanumaanan hiike naan jedhe Waaqayyo. Naa dubbismee. Seera ba'uu boqonnaa 31 lakkoofsa 3 akkas jedha. Ani Waaqayyo hafuura kootiin ogummaadhaan, hubannaadhaan, beekumsa waan garaa garaa miidhagsanii hojjechuutiinis isa guuteera. Irra naa deebi. Ani Waaqayyo hafuura kootiin. Ani Waaqayyo hafuura kootiin. Ogummaadhaan. Ogummaadhaan. Hubannaadhaan. Hubannaadhaan. Beekumsa waan garaa garaa miidhagsanii hojjechuutiinis isa guuteera. Beekumsa wanta garaa garaa miidhagsanii hojjechuudhaan maal ta'eera? Isa guuteera. Irra naa deebi. Dhaga'u sabi kun na dhaggeeffadhaa. Ani Waaqayyo hafuura kootiin. Dhaggeeffadhaa. Ani Waaqayyo maal kootiin? Hafuura kootiin. Hafuura kootiin. Ogummaadhaan. Ogummaadhaan. Hubannaadhaan. Hubannaadhaan. Beekumsa waan garaa garaa miidhagsanii hojjechuutiinis isa guuteera. Beekumsa wanta garaa garaa miidhagsanii hojjechuudhaan maal godheera? Isa guuteera. Isa guuteera. Harka keessan ol qabaa gaa. Harka ol qabii sirratti ergaa qaba. Wanni amma asi naa kenname kana naa kenname macaaficha. Inni amanta moo amantu kana? Mee warra amantan? Isa amma asirraa dubbifame kana sirratti lafaan dheeraan. Hin jijjiiramta moo hin jijjiiramtu? Hin jijjiiramta moo hin jijjiiramtu? Harka ol qabe ergaan sii qaba. Wanni amma asirratti dubbifame laa. Wanti amma Waaqayyo ani hafuura kootiin ogummaadhaan hubannaadhaa fi beekumsa waan hundumaa hojjetanii miidhagsu maal godheera? Si guuteera jedhamini. Inni amma seera ba'uu keetti barraa'e kun sirratti ta'eera. Inni hafe inni kana dura. Akka har'a jedhame waan guddaa tokko na guuta jedhaa. Maal barbaaddu? Ani amma birrii siin hin jedhu har'a. Makiinaa siin hin jedhu har'a. Mana siin hin jedhu har'a. Isa as keessatti barreeffame kana sirra kaa'eera. Isa amma barreeffame kana sirra kaa'eera. ይኸውልህ በጣም ተፈላጊ ሰው ትሆናለህ። አሜን። ሲገለ አሜን። ማልቤታ Waaqayyo Musee fa'aa akkoo beekumsa guute lafa onaa keessatti barbaade bara. Sigalee Museen akkoo mana mootummaadhaa bahee waggaa 40 lafa onaa kee jiraate achitti dhaqee Waaqayyo maal godhe? Kottoodhe. Beekumsa keessa kaa'e. Beekumsa jechuun maal jechuudha? Namni taraati keen tokko baatee waajjira mootummaa akka baadhi maqaan isaa mootummaa galtee dubbachuudhaaf mirga hin qabdu. Supernatural knowledge ሲመጣ ግን ትለወጣለህ። jijjiiramu duwwaan biyya iyyuu hin jijjiirtaan siin jedhu. Akkasii bar mana keen jijjiirta maatii keen jijjiirta. Ameen jettuu sin. Naa dubbisi seera lakkoofsaa 24:16. Taarasii Kaavaaniyaa. Seera lakkoofsaa boqonnaa 24 lakkoofsa 16 akkas jedha. Dubbii isa sagalee Waaqayyoo dhaga'u. Dhaggeeffadhaa. Dubbiin isa sagalee Waaqayyoo dhaga'u. Kan isa beekumsa isaa hundumaa gararraa jiru beekuu. Dhaggeeffadhaa. Beekumsa isa kam? Hundumaa gararraa jiru. Hundumaa gararraa jiru. Eessa? Eessa? Hundumaa gararraa jiru. Eshi. Kan isa mul'ata isa hundumaa danda'u arguu. Isa kan mul'ata isa hundumaa danda'u arguu. Kan isa yommuu kufu iji isaa banamuu dhaga'aa. Kan isa yommuu kufu iji isaa banamu maal ta'a? Dhaga'aa. Dhaga'aa. Mee 15 kaasi dubbisi. Bala'aam nama jedhamu dubbachaa jira jecha kana. Jecha Waaqa afaan isaa sila arrabsuudhaaf fiigaa ture Bala'aam. Amma Waaqayyo afaan isaa yeroo fuudhu shiifti godhe. Sini galeera. Ergaan isinii qaba. Ganama kana afaanni keessan jijjiiramee ba'a. Ammas Balaam. Ammas Balaam. Dubbii isaa. Dubbii isaa. Isa yaada gadi fagoo of keessaa qabu sana dubbachuu isaa ittuma fufe. Dubbii isaa isa yaada gadi fagoo qabu sana of keessaa qabu sana dubbachuu isaa maal godhe? Ittuma fufe. Ittuma fufe. Dubbii Balaam ilmi Beehoor dubbii nama iji isaa baname. Dhaggeeffadha. Iji namicha kanaa duraan banamaa miti. Amma garuu Balaami kan inni dubbachuu barbaadaa jiru dubbii namni iji isaa baname dubbachuu barbaadaa jira. Namni nama ta'uu emminiim nama iji isaa baname jira. Namni tokko ittiin deemu jira. Rafee makee akka kanatti kan deemu. Ergaan isinii qaba. Har'a dubbii nama iji isaa baname dubbattaati. Namni iji isaa baname sila wudqataa haaraa. Wayee kufaatiin dubbatu. Wayee badiisaan dubbatu. Namni iji isaa baname wayee isa fannifame. Wayee jireenya olii itti fufinaa dubbisi. Dubbii isa sagalee Waaqayyoo dhaga'u. Dubbii isa sagalee Waaqayyoo dhaga'u. Dhaggeeffadhu. Isa maal dhaga'u? Isa sagalee Waaqayyoo dhaga'u. Ishi. Kan isa beekumsa isa hundumaa gararraa jiru beekuu. Dhaggeeffadhaa. ምን አይነት ነገር ነው? Isa beekumsa isa kam? Hundumaa gararraa jiru. La hundumaa gararraa. Gararraan isa gajjallaan jedhu. Isa gajjallaa barnootaan argachuu dandeessa. Tamaartee argachuu dandeessa isa gajjallaa. Isa gajjallaa barnoota meeqa bara iskoolaarii argattee biyya keessatti yuunivarsiitii maal eessa galtee argachuu dandeessa. Isa hundumaa gararraa danda'u. Itti fufi. Kan isa mul'ata isa hundumaa danda'u arguu. Mul'ata isa kam? Hundumaa danda'u arguu. Hundumaa danda'u arguu. Kan isa yommuu kufu iji isaa banamu dhagaa. Yommuu kufu iji isaa banamu. Dhagaa. Dhagaa. Ergaan isinii qaba. Afaan kee har'a wa'ee isa olii haasa'a. Beekumsa olii haasa'a. Nama cina keessan dura kan qabaa raasaa wa'ee isa olii haasoof taatedha. Maaliif isa olii haasofna beektu? Nuyi nama gadiimin nama oliiti. Ameen. Nuyi nama oliiti. Mee an nama oliitedha. Ati nama oliiti. Namni oli, by the way, namni guddaan gadi bu'ee ijoollee wajjin hin taphatu. Nuuf iddoo nuu kenname iddoo oliiti. Gadi buunee wayee gadi haasofnu, wayee olii haasofnu. Yesuus akkas jedhe, dursaa mootummaa koo barbaadaa isa booddee maaltu ta'a jedhe? Dursaa isa olii barbaadaa isa booddee maaltu ta'a jedhe? Inni lafarraa maal ta'a jedhe? Isin hordofa yookaan isin barbaada. Isin maal barbaadaa jedhe? Mootummaa koo barbaadaa. Inni lafarraa maal ta'a jedhe? Isatu isin barbaadaa jedhe. አያችሁ ትልቁ ችግራችን ቀደም ብለን nuyi rakkinni keenya dursinee maal goone isa lafaa barbaanna. Inni lafaa immoo nu baqata. Dursinee isa olii haa barbaannu. Ganama kana Waaqayyo akkas naan jedhe sammuu namoota baay'een oppeen godhan. Seenaa isa lammaffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 12 naa dubbisme. Reevaalaasiyaa namoota baay'ee geeddara Waaqayyo. Macaafa seenaa bara isa lammaffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 12. Ani ogummaa fi beekumsa siif nan kenna. Dhaggeeffadha. Ani laala dhaggeeffadha. Birrii mana jireenya sakaanan sii kenna. Ogummaaf maalan sii kenna? Beekumsa siif nan kenna. Beekumsa siif nan kenna. Kana malees. Kana malees. Badhaadhummaa fi qabeenya guddaa. Dhaggeeffadha. La jalqaba maalan sii kenna? Ogummaadhaaf maalan sii kenna? Beekumsan sii kenna. Kana malees ተጨማሪ ድጋሜ አያችሁ። Kana malees itti fufi. Kana malees badhaadhummaa fi qabeenya guddaa. Kana malees badhaadhummaadhaaf qabeenya guddaa. Ulfinas siif nan kenna. Ulfina siif nan kenna. Sanyii isa kanaa. Sanyii isa kanaa. Mootota isa duraa turan keessaa tokkollee hin arganne. Dhaggeeffadhaa. Mootota kana dura turan keessaa tokkollee hin arganne. Mootota si booddee mo'an keessaas tokkollee kan argachuu hin danda'u. Namni si booddee ka'ullee tokko argachuu hin danda'u. Eebbaan fudhachuu barbaadu. Harka ol qabee ergaan sii qabaan. Maqaa Yesuusin isaas keessaa dubbifame. Kana malees sii galeera. Isa jalqabaa ogummaa beekumsa. Kana malees ogummaa. Kana malees badhaadhummaa qabeenya ulfina. Kana dura kan namni kan hin arganne. Kana booddees namni kan hin arganne. Maqaa Yesuusin sirra kaa'eera. Wangeeluma lallabe. Takkatti ittiin dabale. Nama cidha keessan jiru harkaan qaba. Kana maleesidha. Si dabalameeradha. Si dabalameeradha. Ergaan isinii qaba. Kana dura barbaaddanii dhabdan miti. Barbaaddee dhabde mini. Namoonni baay'een inuma ari'u bira ga'uu hin danda'an. Inuma fiigu bira ga'uu hin danda'an. Waaw. Inuma deemu bira ga'uu hin danda'an. Isa fiiganii dura bu'uu dadhaban. Meenaa baasme. Meenaa baasme saba kanatti hima ammas. Lallaba boqonnaa 9 lakkoofsa 11. Ammas aduu jalatti waan tokko nan arge. Solomoon namichicha sooressicha badhaadhicha isa abbaa ogeessicha abbaa beekumsaa sana dubbata. Ishi. Ammas aduu jalatti waan tokko nan arge. Ammas aduu jalatti waan tokko nan arge. Innis isa fiiganii nama dura darbuu dadhaban. Hin fiigu garuu isa maal ta'an? Nama dura darbuu dadhaban. Ishi. Lolanii mo'uu dadhaban. Lolanii mo'uu dadhaban. Ogeessa ta'anii buddeena dhaban. Ogeessa garuu maal hin nyaatu? ራሱ የለም ፉድ አልነበር ገሩ ማሊን ኦጌስ ማሊን ቀቡ ገሩ ከን ቆንቆዩን ቀቡ እሺ ትቡፍ አፍቻላ ታኒ ሶረሙ ደደበን ረገፈት ብልጣ ብልጢ አከት ቶብታት ሩኩተኒ ፉዳን ቤካ ቶብታ ባየ ቤካ ገሩ ማሊን ቤኩ ሶረሰ ቢት የሰመዩ ትቡፍ ዋወጀቹ ኦቱማ ቤካኒ ጀጀሙ ደደበን ረገፍ namoota baay'ee nagarreesse baay'ee hojjetu garuu maal hin qaban zinnaan qaban mogosii simboo hin qaban nama jeju hin jiru garuu maal ta'u baay'ee laffa'u baay'ee fiigu garuu maal hin qaban namni jeju hin jiru namni guyyaa tokkotti maqaa isaanii ol kaasu hin jiru itti fufi. Isa kana hundumaattis yeroon tokkichiif wanti tokkichi hin dhufa. Yeroo tokkichaaf waan tokkichatu dhufa. Yoom? Har'a jedhame. Har'a. Hojjetteetta? Baay'ee hojjetta miti? Macheem namni hin hojjenne hin jiru. Baay'ee fiiddu mini? Garuu duran bu'u. Ammayyuu sidii galee garuu baay'ee fiiguu dandeessa turte. Baay'ee beekamasii turte akka kaateef. Namni hunduu harka sii reeba ture. Akka kaateef. Garuu namni miila sii reebu hin turre. Sii galee. Yeroo itti bira dabartuu namni zorra dheessii ilaalu hin jiru. Har'a garuu Waaqayyo akkas naan jedhe. Ameen. Yeroo itti fideera naan jedhe. Ameen. Dafaa nama cidha keessan dura harkaa qabaa yerootu itti dhufe jedhaa. Akkeettani rakkina sanatti dhaame. Expire datein itti ga'eeradha. Maaloo deetii jettan? Maal deetii jettani? የምስራች ergaan isinii qaba. Waaqayyo ganama kana bara itti fideera naan jedhe. Namicha tokko takkee gaaf tokko atleetiidha. Waggaa 20 fiigedha. Waggaa 20 fiigee biyya kanatti jedhe. Duran fiigaa nammoo jedhe. Chaayinaas dhaqee kufee hin galeedha. Ameerikaas dhaqee kufee hin galeedha. Ameerikaa fa'aa dhaqanii kufattanii yaaddu. Jaapaanis dhaqee kufee hin galeedha. Dubaayinis dhaqee kufee galeedha. Argitaniitu miti? Namichi kun ilma fiiga erga waggaa 20. Isa erga gaafanne tireeningii jalqabeeti isheen tireeningii inni dhalate har'a ka'ee dura bu'aa jiru. Namoonni baay'een akkasii argitaniitu nama erga gaafanne tireeningii jalqabeeti nama dhalatetu ka'ee dura darbe. Isin galeera. Waaqayyo ergaa isinii qaba. Kana dura waa tokko isinitti meen ture. Waaqayyoon isiniin jedhe. Baroota tarkaanfatan isiniin jedhe. Isinii galeera? Baroota tarkaanfata jechuun Waaqayyo baroota tarkaanfata jechuun namichi tokko haa jennu waggaa 50 si dura jira yookaan 20 si dura jira 10 si dura jira haa jennu. Baroota tarkaanfata jechuun Waaqayyo sa'aatii miti kan tarkaanfatu bara waggaa 20 faaf tarkaanfata Waaqayyo. Ameen. Isiniin gale. Isinii galeera? Waggaa 20 har'a taasisee tarkaanfatu. Gaafa tarkaanfatu eenyuun fuudhe? Beektu siin addana morma kee qabee kottu mee ergi godhee fuudhee addana. Si godhe. Akkasii Waaqayyo siin galle siif. Siin galle Waaqayyo iddootti amma keessa taa'ee teessee yaaddaa bo'aa gaddaa jirtu kottu mee barreen gaddaa sin boosa dhaqi laachisiin. Sinii galeera? Ammati yoona Waaqayyo na dagatettamni taa'ee si ilaali. Yeroo takka nama abbaa hin qabne itti boosu Waaqayyo sitti kolfa beektanii. Namoonni tokko tokko wayyoo qabara nan bawada taa'ee. Hiriyyaan kun xinnaanis nagate guddaa taa'ee keedhaaf namni tokko tokko gowwaa wayii taa'ee barreen gaddaas Waaqayyo hiriyyaan kun darbe. Akka hidhee yeroo takkeettu ilaalee maal godha beektaa Waaqayyo morma kee qabee xumatti mee nan gubiniiti dhaqe acheedha. በጣም የሚገርም ወር ከሌሰ ታኒ ገመሰነት እንዴ ሙጫንሱ ከሌሰን ቤኑ ነምቸ ሰነ ተለቲ ሰነ ቤኑ ሄዳ አከደ ዋቀይ በረነ ወኤ ከነ ሞት ባይ አፋን ቀበቼ ሳይል ግደላችሁ አሜን በሉ። ነምቸ tokko ተከስታን ጀደ ዲዮን ነመ tokkotu ማሊበስ ሰገሌ አብዲ ለለብዶናን አምበከካል ለለቡን ጀደን አፋን ኮ ኬስ በከካስ ፍጣ mukatu sirratti jiga kan jedhu lallabee sin beeku makiinaan isin kuftu ati. Ameen jettu sin. Waaqayyo fuula kee duratti eebba guddaa qopheesseera. Daani'el 1:4 naa dubbisi. Dargaggoonni dhiyeeffaman kun. Dhaggeeffadhaa. Dargaggoonni dhiyeeffaman kun. Warra mudaa hin qabne. Dhaggeeffadhaa. Dargaggoonni dhiyeeffaman kun warra mudaa hin qabne. Ija namaatti miidhagan. Ija namaatti miidhagan. Ogummaa hundumaa qalbifatan. Ogummaa hundumaa qalbifatan. Ogummaa hundumaa qalbifatan. Beekumsa qaban. Beekumsa qaban. Barumsaa fi mataa qaban. Dhaggeeffadhaa. Mootummaan nama mataa hin qabne hin barbaadu barri. Biyyi lafaa nama mataa hin qabne hin barbaadu. Maal qabanidha? Beekumsaaf mataa qaban. Mataa jechuun kana miti. Beeruu rukutaa beekan. Rukuti mi'aal tokko wadaajee dhayime. Kana miti mataan jedhamu kun. Mind isa jedhamu sana. Isinii galee biyyi lafaa nama mind hin qabne hin barbaaddu. Jedhu beerra deebii. Barumsaa fi mataa qaban. Barumsaaf maal qaban? Mataa. Mataa. Eesh itti fufu. Mana mootii keessa hojjechuudhaaf warra malan ta'uun isaanirra jira. Dhaggeeffadhaa. Mana calqabamee miti. Mana mootii keessa hojjechuuf warra maal ta'an? Warra malan. Warra malan. Eeshi. Isaan caaffataa fi afaan warra kaldootaa barsiifamuuf turan. Dhaggeeffadhaa. Caaffataaf afaan warra kaldootaa barsiifamuuf turan. Ayyaachuu dargaggoo nama baay'ee booji'ame biyya dhaggeeffadhaa. Gaafa jarri kun booji'ame nama 10,000tu booji'ame. Nama 10,000 keessaa nama 4 duwwaatu barbaadame warra mataa qabantu barbaadame. Supernatural knowledge warra qabantu barbaadame. Supernatural wisdom warra qabantu barbaadame. Sidii galeera. Nama 10,000 keessaa moo ergaan isinii qaba. Bara nan barbaadamta. Inni kaayyoona taa'ee eessattedha hin beeku anoo. Hin barbaadamta. Mee 16 naa dubbisi. Waaqayyo yommus dargaggoota arfan kanaaf. Na dhaggeeffadhaa dhaggeeffadhaa. Dargaggoota arfan kanaaf. Beekumsa caaffattootaa fi. Beekumsa maali? Caaffattootaa fi. Ogummaa hundumaa fi. Ogummaa hundumaaf. Hubannaa isaaniif kenne. Hubannaa isaaniif kenne. Daani'eliif immoo. Dhaggeeffadhaa. Daani'eliif. Mul'ataaf abjuu hiikuuf kennaa hin argate. Mul'ataaf abjuu hiikuu kennaa argate. Yoollaachuu namni waa sadii malee hin jiraatu. Wisdom, knowledge and understanding ይላል እንግሊዘኛው። Kana malee hin jiraatu. Kana malee namni jiraachuu hin danda'u. Beekumsa, ogummaaf hubannaa. Namoonni gargar baasanii beekan isa kana. Beekumsa, ogummaaf hubannaa. Fakkeenyaaf nama tokko kaasee በመንፈሳዊ ዓለም in spirit world nama tokko kaasee maqaan kee abaluu abaluu jedhamaa jedhee yoon itti hime ማንኛውም ሰው ማንኛውም የተማረና የተመረመረ ሰው ይሄን ቃል አይናገርም። Gar hin beeku, waa maal isaa akka ta'e hin beeku, background isaa yookaan immoo jireenya isaa yoon itti hime beekumsi kun dubbiin kun dubbii beekumsaa jedhama. In short way. The gift of knowledge. Kennaa beekumsaa jedhama. Argitanitti yoo ta'e Daani'el ወይ Daani'elin isinitti hima. Daani'el በጣም የሚገርማችሁ namicha Beelishaazaar jedhamu ilma Nebukadnaazaar mootichaatu tacamalaqe mana Waaqayyoo keessaa isa ba'u sanarratti gaafanni dhugaatii hamaa qodaa mana Waaqayyootti dhuguu jalqaba. Barreeffama tokkotu mana irratti barreeffame. Daani'el maal argate hundumaa caaleedha. Abjuu hiikuuf mul'ata argate. Waaqayyoo garuu ogummaa beekumsaaf hubannaa hundumaa caalu isaaniif hin kenne jedha. Gaafa dhaqanii barreeffama harka barreessu tokko argan. Harka kana gaafa argan mootichi oollachuu jalqabeedha. Raafame. Gaafa inni raafamu warra baratan kaaldoota jedha. Kaaldoota jechuun family warra royal family warra jedhaman biyya Baabiloon keessa warra jiraatan royal family warra jedhaman isinitti meera barana. Ameerikaa yoo dhaqxan iddoo sirbitoonni beekamoon ta'an, iddoo abbootiin bebbeekamoon, artistoonni bebbeekamoon, namoonni gurguddoo ta'an Niw Yoorkiidha jedhanii jedhu. Niw Yoork keessa jiraatu. Warri kun royal familyidha. Kaaldoota jechuun akkas biyya Baabiloon keessatti sanyiidhaan qobaa jiraatu. Sammuu qabu jedhamanii yaadamu. Ayyaana eduudhaaf urjii lakkaa'uudhaan astiroonomii lakkaa'uudhaan beekamoodha jarri kun baafamanii qobaa jiraatu. Warra kana mootummaan fide kottaati hiikaa kana naa hiikaa'edha. Maaloo nama barreeffama kana barreesse hiikaa sanatti mun barbaadan afaan lafarraa miti, afaan waaqarraati. Nama afaan waaqarraa beekuuf nama sammuu waaqarraa beeku duwwaatu hiikuu danda'a. Bara kana kanatu barbaachisa. Ameen jettuusin. Nama maal ta'e? Nama afaan waaqarraa beeku, nama sammuu waaqarraa qabu. Nuyi yaada garaa Kiristoos maal taanedha? Isin yaada garaa Kiristoos maal taatudha? Qabdu jedha. Yaada garaa Kiristoos, the Christ mind. Ingiliffi mind jedha. Afaan Oromoon isaa yaada garaa jedha. Yaada garaa jechuun sammuu waaqarraa. Christ mind. Nama akkasii barbaadamu. Daani'el isa kana qaba. Hundumtuu fidee hin dandeenye, hin dubbifamu bakka kun takka barreeffama akkasii dachee kanarra hin jiru jedhanii dhiisanii deebi'u. Dhumarratti Daani'el faa yaadanne haadhi namicha sanaa deemte qoy waa yaadadheette. Maal yaadattennaan abbaan kee bara jiru Nebukadnaazaar mootichi ijoollee tokko biyya Yihuudaadhaa booji'ee fideera. Haleluuyaa. Ijoollee akkamii? Ijoolleen booji'amanii biyya Yihuudaadhaa dhufan tokko sanyii Yihuudotaa tokko jiru. Isaan hin danda'u? Hin danda'u. Lakki hin danda'u. Dhaqanii fidan. Daani'el gaafa inni dhiyaatu akka jedhe mootichi warqeen sii kenna jedhe, dirata warqeen sii kenna, uffata koon sitti uwwisa jedhe, biyya koo keessaa immoo walakkaa muree sii kennannaan akkasuma jedhe, biyyi keessaa haa fuudhe, warqeen keessaa haa fuudhe, qabeenyi keessaa haa fuudhe. So maalii dhareennaan ani nan hiikaa jedhe. Akkamitti nan hiika? Eeyaa baratte an sammuu waaqarraan qaba. Sidii galeera ani maalan qaba? An afaan waaqarraa beeka. Isatti dubbattu biyyi lafaan dubbattu beektani? Afaan haaraan dubbatamanii ati? Dhaqee warra kaan fidin dubbata. Afaan waaqarraa ta'e. Supernatural giftidha. Sidii galeera. Innoo akkas jedhee meene barreeffami isaa jedhe meene teqel ufaris. Maa jechuudhaan naanne mootummaan kee mijanarra kaa'amtee waan madaalamtee kuftee fatamman kaata si jedhe. Soo kanaafoo har'a galgala warri Meedoniif warri Faares dhufanii asii si buusu. Hin buutati isa sirraa jedhe. Daani'el duwwaatu argame. Kana duwwaa miti. Yeroo mootichi hollate mootiin Nebukadnaazaar namni akka jedhee mootiin Nebukadnaazaar abjuu abjootee galgala Nebukadnaazaar abjuu abjootee akka jedhe nama hiikus nama natti himus nan barbaadadha. Nama abjuu natti himus nama hiikus nan barbaada jedhe. Mee Daani'el 5:12 naa dubbisi. Daani'el 5:12. Maqaan namicha kanaa Daani'el ture. Maqaan namicha kanaa Daani'el ture. Mootichi garuu Belxashaazaar jedhamee akka waamamu godhe. Mootichi garuu Belxashaazaar jedhamee akka waamamu godhe. Namichi abjuu hiikuuf. Namichi abjuu hiikuuf. Dubbii isa dhokataa mul'isuuf. Dhaggeeffadhaa, dubbii isa dhokataa mul'isuudhaaf. Wanta nama rakkisus hiikuudhaaf. Wanta nama rakkisus hiikuudhaaf. Hafuura isa hundumaa irra caalu. Hafuura isa hundumaa irra caalu. Beekumsa. Beekumsa. Hubannaas qaba. Hubannaas qaba jedha. Daani'el kun. Daani'el kun. Kana deebisee hiika isaa himuu waan danda'uuf inni haa waamamu jette. Dhaggeeffadhaa, kana deebisee hiika isaas waan danda'uuf inni haa waamamu jette. Maqaama Yesuusiin hafuura akkasii isinirra kaa'eera. Hafuura akkasii bara dhaloota jala abjuun bade. Isa lammaffaa Qorontos 4:6 naa dubbisi. Lammaffaa Qorontos 4:6. Waaqayyo isa dukkana keessatti ifti haa ifu jedhetu. Dhaggeeffadhaa. Waaqayyo isa dukkana keessatti ifti haa ifu jedhetu. Beekumsa ulfina isaa isa fuula Kiristoos irraa mul'atu ifatti baasuudhaaf. Qoy. Beekumsa, Ulfina isaa. Beekumsa ulfina isaa. Isa fuula Kiristoos irraa mul'atu yookaan. Isa fuula Kiristoos irraa mul'atu. Ifatti baasuudhaaf. Ifatti baasuudhaaf. Garaa keenya keessatti nuuf ibse. Maal keenya keessatti? Ishii jedhime. Waaqayyo isa dukkana keessatti ifni haa ifu jedhetu. Waaqayyo isa dukkana keessatti ifni haa ifu jedhetu. Beekumsa ulfina isaa. Beekumsa maal isaati? Ulfina isaa. Ulfina isaati. Isa fuula Kiristoos irraa mul'atu. My God. Isa fuula Kiristoos irraa mul'atu. Ifatti baasuudhaaf. Ifatti baasuudhaaf. Garaa keenya keessatti nuuf ibse. Garaa keenya keessatti nuuf ibse. In our mind. Maal keenya keessatti? Garaa keenya keessatti nuuf ibse. Beekumsa isa kam? Isa ulfina Kiristoos, isa ulfina fuula Kiristoos irraa mul'atu. Maalirraa mul'atu? Fuula Kiristoos irraa mul'atu. Waaw. Efesoon 3:19 naa dubbisi. Maalaa Sipreetiya. Ergaan isinii qaba ganama kana. Waaqayyo fuula keessan ibsa. Nama cina keessan jiru harkaan qabaa raasaa. Waaqayyo fuula kee ibsa jedhaa. Waaqayyo dura dhaabadheen isinitti himaa. Waan an argaa jiru ammatu argitanii. Maalan arga beektu? Tokko tokko saba kanaa fuula isaarraa calaqqisa wayiin argaa. Maali fuulli saba kanaa maal dibatanii foonitti yeroon deebi'ee ilaalu homaarra hin jiru. Gaafa na fuula keessa ta'ee ilaalu garuu tokko tokko isaan irra cararii wayiitu ifa. Maa inni jedhee Waaqayyoon gaafannaani saba koorra ulfina koo kaa'eera naan jedhe Waaqayyo. Ergaa Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 19. Jaalala Kiristoos isa safara beekumsa namaa bira darbu beektanii. Dhaggeeffadhaa. Jaalala Kiristoos isa safara beekumsa namaa bira darbu beektanii. Guutummaa Waaqayyoo bira hamma geessanitti. Guutummaa Waaqayyoo bira hamma geessanitti. Akka guutamtaniif nan kadhadha. Akka guutam waynee har'a kanan isinii kadhadha. Na duukaa jettu jecha kana. Leeraa baanaa maasiyaa. Jedha na duukaa jaalala Kiristoos jedha. Isa safara beekumsa namaa bira darbu. Beektanii. Guutummaa Waaqayyoo bira hamma geessanitti. Akka guutamtaniif nan kadhadha. Guutummaa eenyuu bira? Anaaf ishiin jechaa jira. Guutummaa Waaqayyoo bira. Mee min maalatu no? Maal jechuudha? Guutummaa Waaqayyoo bira amma geessanitti. Yaa? Guutummaa Waaqayyoo bira amma geessanitti. Guutummaa Waaqayyoo bira amma geessanitti. Sidii galee. Guutummaa bira Waaqayyoo bira ga'u. Mana namoonni tokko tokko waan raajaniif guutummaa Waaqayyoo bira waan ga'an itti fakkaata. Never. Waan lallabaniif never. Waan faarfataniif never. Waan nama Waaqayyoo jedhamaniif never. Waan raajii jedhamaniif, waan ergamaa jedhamaniif, waan pastor never. Guutummaa Waaqayyoo bira amma geessanitti. Jaalaa baaraasakiyaa. Isa kanan isinii kadhadha ganama kana. Isinii galeera. Tarii waan baay'ee hojjetteetta ta'a. Tarii nama beekamaadha taata. Mootummaan si beeka. Addunyaan si beeka ta'a. Waan hundumaa qabda taata tarii. Har'a waan hundumaa guuttatteetta ta'a. Har'a garuu waan sii kadhadha. Guutummaa Waaqayyoo bira hamma geessanitti. Tarii immoo hiyyummaadhaan rakkattee abdii kutachaa jirta ta'a. Tarii immoo hojjettee kasaaraan si rakkisa ta'a. Guutummaa Waaqayyoo bira hammati geessutti. Hammati geessutti. Tarii waan baay'ee hojjettee abdii kutatteetta ta'a. Har'a Waaqayyo isa fuudhee miilla kee jala godha. Mucaa Waaqayyoo ta'uu kee mirkaneeffattee baataati. Baga gammadde oliin jedhaa. Waaqayyo si hiikeera jedhaa. Nagaa siif kenneera Waaqayyo jedhaa. Abdiin kutattu ati jedhaani. Maqaama Yesuusiin isinii ta'eera. Harka ol qabaa. Waaqayyo natti meera. Har'a ganama kana naan jedhe Waaqayyo. Ifa guddaan sirratti baasa naan jedhe. Ifa guddaa fuutee baata. Harka Waaqayyo argitee baata. Humna Waaqayyo argitee baata. Sirra ka'eera.